Akka zimmi jettee bum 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 jedhaa osoo jirtu. Waa'ee ibsisha. ተረዳይን ተረዳ maal ta'e ምንድን ነው የምታውቂው? Guys, thank you so much. Wallahi warri tap tapii 3.3 miliyoona gootan dhugaa rabbi galatoma. Wallahi jechi isinii qaba. Amma adabbii keessan ibsa himadhaa ibsishaa bannaataatu amma adabamnee deemna ofirraa. Gaari qixaaxa kana yoo siin jifanne lama qaxxaamtu. Galee tokkoffaan jettee amma akkas jettee Lama filannoo adabbii. Maki, mucattee amma akkas jettee sana amma dhiifama gaafattaan. Maki, Maaliif hin dhiifama gaafadhu? Maal beeyta waan naaf isii jidduu jiru ምንድን ነው እንደዚህ? Goota bismillah. Maa miira keessa galtan? Maamiirri waan akkasii jetti. Chill bakka. Naa akkuma dheekadda mucaa sana eenyu maqaan isaa mucaa sana afaanii baate malee hammeenyaaf natti hin fakkaatu. ለቀልድ እኮ ነው ያለችው። ቆሳት jetteera. Afaanii baate malee hammeenyaaf miti. Bakka isinin jaalladha lamaan keessaniyyuu ibsa. Thank you. Thank you, baby. Maal amma qaldiif jette ibsaayyee naariin ati. Isiin illee onna isisma hammeenyaaf jette natti hin fakkaatu qaldima keessa afaanii Taate አጠፋች አይደል? Balleessitee mi dhiifama gaafadhu isoo እኮ ይቅርታ በቃ namni yoo balleesse ይቅርታ ይላል እኮ dhiifama ይላል ችግር የለም። Yaa jechuu qabdi ture. Haala wannan badaan jedheen isii utaalee tartuu maal dhiifama jedhiini እንደዛ አይደለም አልኩት። Dubartiidha bar dubartiif dubartii irratti hin qannaatiin beektaan qinna. Kanaaf akka jira ምን ችግር አለ? Amma maal balleessite በቃ አጠፋሽ አይደል? ይቅርታ ጠይቄ አልኩት። ይሄ ጥፋት ነው እንዴ? እንትን ጥፋት ነው። Yaa sila I don't know. Jechuun nagatti masaan wannoodha malee nama bira jira maal taate makiin harkisa innaan adiitti. Siisuu tiyyan aariin jedhiin isiidhaan aariin jedhiin wallaahi oolmaan isii guddaadha. Jidduu karaa lamaanuu deemaati wallaahi wanna jechaa turte. Sorry barsiiftuu tiyya wallaahi. Homaa sitti hin dhagaye. Maana adiita ofirraa. Maal balleesse? Ta'uu dandeessi. Nama faamilii walitti dhiyaatan wal qaanfatan ta'uu danda'a. Maal taate godha? No, ibsaan dhiifama gaafadhe. Maaliif namni tokko tokko ka giiftii naa kennan kan an qaanfadhu jira. Kan akkanumas waa takka iyyuu walitti hin qabne jechuudha. ማንም ሰው Akka faamiliitti ilaalu jira. Kanaaf Makiin ammoo makiin daftee aarti. Garaan garaa waan kaayattu gin ammoo daftee fu jetti. Jaaloo welcome. Welcome waan ofii koo. Maal taate? Makii harkisaame. Itti erguu? Yaa. Reefuun tana itti erginaan decline gooteef hin jaa maal taateeti? Nama na waa jettee mucattiidhaan dhiifama gaafadhu likkii እንጂ jedheen Ayyee. አልጠይቅም ብላ ወጣች። Roobaa Qaasim Habiibi wanta akkaan isinii obboleeyyan kiyya. Namni sanaatiif akkas ta'uu danda'a. Anaaf ammoo akkasiimi. Waa akkaataa waa itti hubannu jira isinii galee. Atiif namni tokko yoo fokkote jaalfaatiloofis ni fokkote jechuun wanni ati fokkotu waan bareeda. Wanni ati hadhaa waan nan mi'aawa. Kanaafuu yoo dandeesse achumatti dandeessee qaceessa biraan. Yoo dandeesse Jechuun እኔ maal si fakkaate amma wanni badiin jechuun አጠፋች namni tokko yoo balleesse ይቅርታ ta'e እኮ wannoon No wallahi lubbuu kiyya wallahi rakkoo takka hin qabu laa wallahi sitti hin dhagayamini jechuun aadiidha. No wallahi rakkoo hin qabu abiiti. Ammas wanni beekuu qabdu ibsishaa. Namni yoo si jaalatu Ibsaan dhiisee nama si jaalaturraa mistakeiin xiqqaan takka hedduu garaa nama gubu. Kanaafuu tanaas beekii jaa. Ibsaan dhiisee jira dhiisii. Siin jetti. No, isiin dhiisteerra ችግር የለም እኮ isiin bara amma waan balleessine amma naa uumamee lolli kun. No bar. Namni Sisterii kiyya kanatu maal jedhaa ta jedhamteen tuyyuu dhiisii rakkoo hin qabu waan dhiisee siin jetti. Maal jetteen ati qoy dura? No bar nama afuriin osoo taphataa jirru mucayyoon wayii giiftii kennite jennaan ibsaan bakka galatumarraa maaluma sii ta'anummaanii wallaahi galatoomii jedhe. Hayyee. Sanuma makiinii waa jette. Anii fi ibsaan gara tokko makiidhaaf namni biroo gara tokko. Gurraacha welcome. Aha akkamitti kana jaadha? Sanuma amma ibsaanii qixaatii kan kee tokkoffaa dhiifama gaafattaa jedheen makiidhaan. Makiin No, no, anke dhiifama gaafadha kan jedheen laal simaan. Injifannee mucattiin na injifachistee jennaan an maaluma si jedhee si galateeffadhaa iyyaalkut isii waliin haasaa jira. Si galee jennaan ከዛ ማኪን ተረዳታ ኪስ አርጋ ምናምን አንተ daftee nama hin taraddaatu ati ምናምን አለች። Waan akka anaaf si jedduu waan anaaf si jedduu jiru beektaa jedheen ani. Dhiifama gaafadhu nama kanaa jedheen. Haa እንደዚህ አልጠይቅም ብለህ ወጣች። Miira keessa seente. Ammoo nama nama jaalatu nama hinaafa nama nama jaalatu dafee miira keessa seena. Fahamuu qabdu. Dubbiin jaalalaa bara. Anuu isii dhiifama gaafadhaa fi daayyichuu jirti kalaas bakka dhiisaanii. Kalaas bakka No amma wallahi isii no dhiisa maakii bakka. waan ofii maakii irra ergiitee Aman haasofti. barmaan jedhe beektaa waan kana makiin bishaan jaalatti. Meebi shamarran gisee isa biratti argitu hinaafuun malti. Anuu hinaafaa jira bara amma gisee shamarran ibsaa biratti argu anummaan ni hinaafa. Kanaafuu Maakii gisee ibsaa biratti argu anuu ni shamarran hinaafa. keenya waan shamarran keenya ta'uu qabaniin itti himu. Ibsishaaf warri giiftii kennuu barbaaddan ibsaan koodiin haa isin yaamu akka maqaa dhiiraa godhe isinis itti akka isin ሉሊስ ማን ምንድን ነው ሉሊስ? Ichi liji. Mataan qabdu ati. Baqataan dhiiranitti Jaalfatiloon yeroo kamiinuyyuu obboleessa kiyya. Maali? Jaalfatiiroon obboleessa kooti. Obboleetti obboleettirra taa'ee mataa akkana obboleettiin hin Dhiise bro. Dhiise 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 dhiise. Maali muudiin ati akkana Dhiise bro haya. Dhiise bro. Ani jaalfatiiloo waan biraatiin isan eegu ibsaa garuu ammoo osoo kudhanillee fuudhee kudha takkaffaa ta'uun ammoo karoora kooti. Akkana hamilee nan cabsin gaageelee. Anaan na dura jechuun qabdu obboleessa kiyya obboleessa keetillee ta'u obboleettii tiyyallee ta'u anis dhiiraa bara. Naa yaaduun qabdu hamilee tiyya. Obboleessi obboleettiirra waan yaadu ka jaaloo maal taate? Hin yaadu anuu hin yaadne bara. Beekaatuma silaa dhiisuu qabda haasawaa akkanaa nama dura immoo akkamii akkana na goota. Aslii kiyya laa jira. Maal mari'ataa jirtarree? Eh? Maal mari'ataa jirta? Namaa wal dhabee jechaa jirti ijoolleen. Naayin abboo wal hin dhabne nu jedhe. Ani calasaa dhiisaa isin. Bakka. Ibsaayyee. Waan kana fixuu danda'uu qabda. Gisee si as kaffa'unnaa as kaffa'an beektaan. No, waan kana fixuu danda'uu qaba ibsishaan. Fixi ibsaa waan kana. Ana Nama bira seeneesi. Hayyee koo jedhi rakkoon hin jiru. Bakka. Alaaf amala bifa keetirraa jaalala na qabeetirraa ijaalla jechuun. Makisha. Jaala jechuudhaan Maki. Akkaawuntii kiyya guddaa guddaa irratti isaan na ergisan invaayitiin kee cufaadha xiqqaan sitti ergisan. Ibsishaa hojii wallanee bara. Si araarsa. Harree kana hin tumna. Wallaahi asii achi rasaasa itti bannee daaraa goona miti. Dimixmaaxii warra Faransaay kana warri Faransaay muslima jaalatu iyyuu daaraa goona. Mikuroo itti gadhiifne. Invaayitiin kiyya banaadha achi akkaawuntii guddaarra. Qoy xiqqishuu aaratti hin hawaa. Ee banaadha bara. Ergi kaa ergi lubbuu. Yalla ergi. Karaa gaazirraa maa ergisan. Hin jirtu asiin. Subhaanallah. Asiin bahi asiin bahi asiin bahi asiin bahi achiinis si erga. Aye. Si warri diyaaspoora kun akkatti akkaawuntii lamaa sadii hin qabdanii mitiire takkitti baan deemtan. Andi lannaatu an tokkichuma kana malee hin qabu. Yoo waa ta'e illee hin beeku. Tokko banadhuu soo seefirraa. Yeroo tokko tokko sistamatu iyyuu cufa bara amma anuyyuu kiyya guddaan cufaadha. Xiqqaan gizee seenu immoo banaa jira. Ana biratti illee cufaadha asiin. Yaa cufaadha akkaawuntii Ani guddaa. illee laalu cufaana bira. Jaalatu sheenawe sheenawe nawe imimmaan harcaase makiyyee dhiifamaa anaa si balleesse jetta. Ansi gata seete barsiin gatu ani. Ansi gata seete barsiin gatu ani. Garaan koon dagatu. Mee jibe akka dhalaan baruu qabu. Sirba Amaarinyaa keessaa isa kamisa kan nama wal lole olee haadha. Akkasii. Sirba Teedii Qofoo tokko fa'a. ከልቤ ቆርጬ ባንቺ ልረሳ Dhiifama yoo balleessite ibsaan ችግር የለብኝም። ጥፋቱ የኢብስሻ ነውና ያልታላ Nama xiqqeessu nama guddisaa isinii galee. በቃ ኢብስሻ amma ጊዜ isiin dhufte dhagaa lammaffatti hin deebiin, okay? Boss. Ammaaliin balleesse boosiin jiru jira. Salaamu alaikum. Alaikum assalaam. Ibsishaa waan inni amma sii message amma. Ibsishaa. Asii keessa bare. Waan inni amma siin jeessu hin ammaati. Qoyaas nu dhufe. Welcome, Baba. Welcome. Salaamu alaikum shabaab. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Abbaa keenya doctor akkami? Nagaya mukayyafni duuda na dhahi wallah. Ofirraa irra kaaye. Se'eedhaan.